Qaamolee nagaa komii hawaasaa deebisuuf bu'uura seeraa fi qindoominaan hojjechuu akka qaban sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti hoogganaan waajjira giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatota uummata Oromoo Dr. Abiy Ahmed hubachiisan. Dr. Abiy qaamolee haqaa Oromiyaa sadarkaan jiran fooyya'insa sirna haqaa irratti mari'achaa turaniif kallattii hojii kennaniiru. Taaddalee iddoo isaa bal'ina duukan akka ta'anutti qopheesseera. Xumura marii qaamolee haqaa Oromiyaa irratti argamuun walitti dhufeenyaa fi yoo tokko hanqate miidhaa maaltu dhufaa aangoo seeraa fi haqaa irratti waraqaa qorannoo dhiyeessuun kallattii hojii kaaniiru. Sadarkaa pirezidaantii itti hoogganaan waajjira giddu galeessaa dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo Dr. Abiy Ahmed. Seerri fi aangoon jiraachuun haqa seera irratti bu'uureffateen mirga nama hundaa eeguun hojjechuu akka hin taane dubbataniiru. Naaziin namoota baay'ee kan ajjeese osoo seerri jiru paarlaamaan ta'ee seera baaseetu namoota baay'ee ajjeese. Appaartaayiin Afrikaa kibbaa keessatti miidhaa amma sana kan gaggeesse seeraan. Seerri waan jiruuf, poolisiin waan jiruuf, manni murtee waan jiruuf Oromiyaa keessatti rakkoon haqaa hin jiru jedhanii yaaduun baay'ee dogongorataa jechuudha. Asitti immoo kun kan ittiin mul'atu jedhan. Wanti haqni jallateef haqa sana sirreessuudhaaf otoritii yookaan immoo qaamolee poolisii mana sirreessaa kan fakkaatan kan uummatee jira. Qaamni kun kan uumameef seerri jira akkaataa seeraan haqa mirkaneessuu danda'uudhaaf. Sana gochuu hin danda'u taanaan uummanni abbaan qarshii qabu haqa maallaqaan bitate, abbaan humna qabu humna isaatiin bulee, dubartiin, daa'imman, dargaggoon, namni hojii hin qabne seera dhabee rakkate taanaan biyyi hin jiru jechuudha. Deemee biyyi hin bada. Maalii fi mishiniin hundi mission without submission didn't fulfill. Mishiniin jira, submissioniin barbaachisaadha. Seerri jira, seera sanaaf bitamuun barbaachisaadha. Akkaataa seera sanaa hojjechuun barbaachisaadha. Kanaan booda rakkoo keessaa bahuuf rifoormi sirnaan hojiirra oolchuun furama. Qaamni haqaas kana hubatee jijjiiramaa fi tajaajila hawaasni barbaaduuf of qopheessu akka qabu hubachiisaniiru. Qaamoliin seeraa wanti hubachuu qaban jalqabamarraa jarri hundeeffamuun isaanii barbaachisaa kan ta'eef seera qabna. Akkaataa seera sanaan haqni hojiirra akka oolu gochuudha. Kanarratti marii guddaa gochaa jirra. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti marii kana booddee riifoormii qaamolee seeraa irratti gaggeessina. Qaamoleen seeraa kun naannoo keenya keessatti haqa jiru fooyyeessuuf guutummaan guutuutti mirkaneessuu yoo dadhaban fooyyeessuuf amma ta'e uummata isaanii wajjin ta'anii hojjechuu danda'u amantaa jedhu qabna. Oduu wal fakkaatu irraa hawwattoonni, qorattoonnii fi qindeessitoonni sirna haqaa qindoomina cimsuun rakkoo jiru keessaa bahuuf ciminaan akka hojjetan himan. Ammallee taaddalee iddoo isaa bal'inasaa akka nutti qopheesseera. Ogeessi seeraa Milkii Makuriyaa Institiyuutii Leenjii Ogeessota Qaamolee Haqaa fi Qorannoo Seeraa Oromiyaa irraa marii fooyya'insa sirna haqaa sirnaan hojiirra oolchuuf qophaa'e irratti hirmaatan maricha irratti hanqinni dhiyaatee fi komiin hawaasni gama kanaan kaasus qorannoon kan mirkanaa'e ta'uu himani. Naamu isaa walqabatee rakkoo bal'aan ogeessa bira jiru, raawwataa bira jiru, hooggansa qaamolee haqaa bira jiru qorannoo armaan dura gaggeessaa turreenis agarsiifamaa kan ture. Rakkoottis abbaa gochuun keessaa bahuuf ogeessis ta'e gaggeessaan ofitti qabnee hojjechuu nu barbaachisaa jedhan. Hooggansi marti qaamolee haqaa irraa bakka argametti mariin taasifamee jira. Rakkoon kun irree abbaa godhatee furmaanni fulduratti kennamuu qabu irree maal ta'uu akka qabu bal'inaan irratti mari'atamee jira jechuudha. Fulduraaf immoo rakkoo sana akkamitti maqsuu qabna jedhamee kallattii kaa'amaa jiru kanas. Yoo irratti hojjetan rakkoo kana furuun hin danda'ama. Obbo Balaayi Taaddasaa immoo qindeessaa waajjira fooyya'insa sirna haqaa Oromiyaati. Qindoominni laafaa ta'uu fi hanqinni gama garaagaraan kan jiru ta'uu eeranii. Qaamoleen kun qindaa'anii socho'uu dadhabuu isaaniitiin hawaasa keessatti haala adda addaatiin miidhaan dhufaa jira. Namni misooma irratti kallattii barbaachisaa ta'een xiyyeeffatee akka hin deemne yeroo baay'ee isaa tajaajila barbaadu sanaaf deddeebiidhaan kan balleessu ta'uun isaa. Kun uummata komachiisaa kan jiru. Hubannoo fi leenjii kennaa deemuun rakkoo keessaa kan bahu baasetti itti gaafatamummaa hordofsiisuuf ni hojjetamaa jedhan. Leenjii kanaan boodatti immoo namni kanaan hin fooyyeefne yoo jiraates ammas tarkaanfiin barbaachisaa ta'e tarkaanfiin sirreeffamaa akkaataa itti fudhachuu danda'u. Kanas immoo tuyyuu seektaroonni keessattuu miseensonni sagantaa fooyya'insi naqaa naannoo irra jiran dhimma kana dursarratti amanii irratti waliigalanii kan dhufan waan ta'eef namoonni ittimamees leenji'anis. Rakkoo isaanii san fooyyessuu hin dandeenye tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuudhaan. Obbo Taaddasaa Lammaa mana murtiirraa'e. Jaarraa ammaa keessatti uummanni saalfii fi sodaa tokko malee maqaan adda baasee qaama haqaa fi nama akkasiitu nu miidhaa jira jechaa jira. Eenyu rakkoo akka qabu ifa waan ta'eef irratti hojjennee keessaa baanaa jedhan.
hawas ni gaf gara ko sitin kufne amanta mana murti ran qabokin qamuliya ka kanarra qabechu kanafu amma mal ini qawwa eddo jeda ni mitti isansan abba ti gonesan tarkan fifata tide calmat amma mal gafata kutanno barbada